إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، درسين كأنك تفسيرا درسين أفرتمي سقلفادا سورة بقرة كيستي آيات 198 الرّ hanga ayata 203 yoo Rabbiin kenna fedhe ka waliin laallu taha. Ayatoota hajjii irraa jechu, ayatoota hajjii irraa ayata fudhanne qabna. Hin yaadattan, liqa'a dabre keessatti jechu, darsii dabre keessatti fudhannee jirra. Ammoo waan hafeetiniin jedhe darsii kana keessatti yoo Rabbiin kenna fedhe ka waliin laallu taha jechu. Ahkaamuma hajjii keessa jirra. Akka jedhu Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa: ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. Akkana jedha Rabbi: ليس عليكم, isin irratti hin taane. Khitaabni kuni mu'mintoota sahaabaatiin jedha. Hukmiin silaa gartaniitiniin immoo tunuu caammiidha. ليس عليكم jechuun isin irratti hin taane, أيها المؤمنون. جناح jechuun dhanbiin isin irra hin jiru. أن تبتغوا jechuun barbaadatuu keessatti artanii. Jumlaan أن تبتغوا tuni على إسقاط حرف الجر، أي في أن تبتغوا jechuu, barbaadatuu keessatti maasiyaan qabdan. Maal barbaadatuu keessatti? فضلا, tola jechuu, من ربكم, rabbii keessan irraa tahe. فضلا, rizqii, من ربكم, rabbii keessan irraa tahe. فضلا, kennaa, من ربكم, rabbii keessan irraa tahe. Kennaan rabbi irraayi, rizqiin rabbi irraayi, tolli rabbi irraayi سبحانه وتعالى. Barbaadatuudhaan maasiyaan qabdanii yeroo hajjii keessatti jechu, في مواسم الحج أو في مواسم حجكم. Yeroo gartaniitiniin hajjii keessatti daldalatuudhaan wanni maasiyaa ta'e ka isin dhaqqabu tokko illeen hin jiru. Wali qabatuu dandeettanii artanii, faayidaa ruuxiitii fi faayidaa qaamaallee wali qabatuu qabdanii hin dandeettanii jedha Rabbi gartanii. ومعلوم أن الحج بدون تجارة أفضل. Beekamaadha kun. Hajjiin agartanii daldala malee, hajji qofa agartanii ka qalbii waan tokkotti sirrarraane hajjutu irra caala. Garuu yoo walitti qabatteetiin hin jettellee maasiyaan qabu. Agartanii asiin hajjaa kiraa yoo dalagate, asiin hajjaa yoo gartaniitiin hin daldalate, rakkoon qabu. Garuu wanni manaa isa baase hajjii ta'uu qaba malee. Wanni inni manaa baheef hajjii ta'uu qaba gartaniitiin. Daldalaaf yoo ka manaa bahu taate, suni gartaniitiin immoo tunuu waan hajjii jedhee dubbatu hin qabu jechuudha. Ibaadaan martuu akkasuma qasdiin agartaniitiin immoo tunu qasdiin duraa, qasdiin aslii maaltu ilaalama gartaniitiin. Qasdiin asliidha. Hajjiif bahee eegammoo baheetiin jedhe, rizqii rabbi yoo barbaadate agartanii, hajjaa yoo kiraa dalagate, hajjaa yoo daldalate, rakkoo wahiituu hin qabu jedhe laala. Leeysaan agartanii naaqisaadha. Akhawaat agartaniitiin kaanaan ra'yi beekamaadha. ليس عليكم جناح, جناح niin ismii leeysaati jechuudha. Maal keessatti maasiyaan hin jirre? أن تبتغوا artanii, barbaadatuu keessatti maasiyaan isin dhaqqabu tokko illeen hin jiru. Maal barbaadatu? فضلا niin mafcuula gartanii تبتغوا ti. Tola yookaan rizqii yookaan kennaa barbaadatuudhaan, بالتجارة في مواسم الحج jechuudha. Daldalatuudhaan yoo rizqii barbaadattan, kiraa dalaguudhaan yoo rizqii barbaadattan, yeroo hajjii keessatti rakkoo wahii hin qabu. Gartanii beeytii rabbii gartaniitiniin immoo tunuu yoo xawaaftan, arafa yoo dhaabattan, boolloo yoo darbattan, akkuma biyyaatitti jechuudha. Akkuma warra gartanii hajjii gartee qofaaf deemutti yoo rifeensa keessan ofirraa haaddan agartanii waan silaa agartaniitiin hujjaajini dalagu yoo dalaydaniitiin jettan, waan silaa hajjii keessatti dalagamuu qabuun yoo dhaabattan, arkaana isiitiin yoo dhaabattan, waajibaata isiitiin yoo dhaabattan, sunana isiitiin yoo dhaabattan, aadaaba isiitiin yoo dhaabattan, wanni hajjii isinirraa tuqu hin jiru jedheen agartaniitiin. وسبب نزول هذه الآية الكريمة سببان آية نبوتف أن عكاظا ومجنة وذا المجاز أسماء برتني مواضع غابو توهيتي بيكاتنين عكاظ جدني، مجنة جدني، ذا المجاز جدني، بوتا توهيت تجرا أرتني بوتان تنين كانت أسواقا في الجاهلية زمن أرتني جاهلية ري حجين أرتني بيت الربين مهجمتي إلى قيام الساعة توي دابتي متي غاف أرتني كعبان دي قمت لي مكانته أرتني هجمامي بوتان تنين بوتان ما مقادو إن تنين عكاظي في مجنان أكسم ذا المجازين تنين بوتا غرتني تنين موتنو اتدلدلتني جاهلية كيس ويتحجي فدفن يعمرونها في مواسم الحج بكا كان غرتني تنين موتنو اتدلغتن غرتني يرو حجيدا وكانت معايشهم منها جرون إساني كان الرأي. فلما جاء الإسلام تأثموا وتحرجوا أن يتجروا فيها. إسلام من رفتيتن جنان وإما أسيان ندقبا بكا كانت دلدلة دان وننتمنا باني فقرتني حجي دا حجي برت قرتني ورزقي يو كسوق النتاتي كرا يو كدلق النتاتي يو بني كغرغر تاتي حجي وين الرابدي جدني صداتا صحابان سنرت قرتني تنين موتنو رسول قافنان جبريل آية تنامبئه نزل عليه جبريل بهذه الآية ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم. نمت قافة رسول وامني أنتم حجاج جدني وما ونهجي سنين راقرتي تقو هنجروا جئين قرتني جناح جج إثمي حرجة معصية ذنبي ذنبي نسين دقبو تقول لين هنجروا جئ قرتني تنين موتنو هايجا إذا أقرتني تنين موتنو واني آية الرافض واضحة فقلا يروح هجي كيستي هجانا متجي كرا دلغته كغرتني بيتي غرغرته كرزق ربي غرتي تنين بربادته مواسم سن كيستي معصية وهي كيس ركبون جرو هجي نساء والندرات قم تقول لين هنجرو جي إيجاس ربين كإن سبحانه وتعالى أكجرو فإذا أفضتم جدا ثم ذكر الوقوف بعرفة والرجوع إلى المزدلفة والمشعر الحرام فقال فإذا أفضتم جدي رب سبحانه وتعالى عرف رابطه في عرف الراغرتني تنين موغر مزدلفة يوكان غر مشعر الحرام مشعر الحرام اللي هنجرانيني مشعر الحرام جتشو مزدلفة ما يوكا مغرتي مكان وهيتي مزدلفة كيس جرا أست أما مران أمو مزدلفة ما عموم ما فإذا أفضتم جتشون يرو غرتني تنين ديبتن من عرفات جتشون عرف يرو ديبتن عرف رابطني جتشوغا غرتني عرف رابطني يرو غرتني عرف دنگلاتن إفاضة جتشون دنگلودا أفان كنتي ديبي وجتشا عرف الرايو باتن جتشوغا متجهين إلى المزدلفة غرغرتني تني مزدلفة فول غرتني حال ديبتنين عرف الراغرتني ويتدنغلاتن فاذكروا الله جوابني غرتني إذا دا ربي كيسان ذكرا إيست عند المشعر الحرام مزدلفة يجو مراني مشعر الحرام تي مزدلفة أرتني عرف رابطون بكما ليسان برت عرف رابطون Macruuf beekamaadha. Wa annahu ruknun min arkaanil hajji. Ruknii gartanii tokko jedhamee ilaalama. Bal ruknii guddicha arkaana hajjii keessaa. Achirraa illee ammoo gara Muzdalifaa deebi'uun isaan biratti beekamaadha. Ifaadaa ka jedhamu eega gartaniitiin immoo tunuu Arafa dhaabatanii jechuudha. فالإفاضة من عرفات لا تكون إلا بعد الوقوف أرتني مال دلقا جدي أجت فاذكروا الله الله ذكر ذكري جالة رب سبحانه وتعالى عند المشعر الحرام جتشو مزدلفة تقرتني تنين موتنو مال التأججيري ذكر التأججي إيست عنده ظرف مكاني عند مضاف المشعري مضاف إليه الحرام صفة مشعر كانت يجو مزدلفة إذا حرم كيس جرتي يجو عرف قرتني تنين موتنو مشعر حلال جدما مزدلفة مو مشعر قرتني تنين حرام جدما حلي كيس جرتي قرتني تنين عرفة عند المشعر الحرام وهو المزدلفة قرتني كلس بيكم هذا إسام برتي يجو هل كان سنة بولا ليلة النحر مزدلفة بولا قرتني تنين موتنو إيغا صلاة فجر أغرتني صلاة جده يقف في المزدلفة مشعر الحرام كان كيس دابة داعيا حال رب كدتون حتى يسفر جدا هكا غرتي لفت افتت صلاة نغرتني تنين موتنو فجرين جتشودا صلاة فجري كغرتني تنين موتنو يوم النحر سن كغرما غرتي تنين مو يوم النحر سن galasaan yookaan agartaniitiin immoo dukkanaan salaatama. Awwala waqtiititti jechuudha. Haga gariin namaa shakku takka bara agarteetiniin. Bariitii moo bariin gartanii jechuu haga shakku takka. Eegas ammoo gartaniitiin mash'aral haraam kana keessa Muzdalifa dhaabatee rabbi kadhata. Hattaa yusfira jiddan gartanii. Zikriin kuni kam inni gartanii zikriin rabbiin godhaa jiru kuni zikrii kana keessa waa baay'eetu seena. Faraa'ida seena gartanii. Salaanni magribaaf ishaa'ii gartaniitiin ka fajrii achi keessa gala. Salaanni gartaniitiin immoo magribaaf ishaa'ii achitti salaatama beekamaadha. Jam'u ta'akhiir agartaniitiin salaatama. Jam'ii godhama jam'a ta'akhiiriin jechuudha. Azaan agartaniitiin immoo tunuu tokkoo fi iqaamaa lamaan salaatamaa jechuudha. Sunnaan agartaniitiin immoo achitti salaatamtu. Qiyaamni leeyliillee kanuma keessa seena. Zikrii rabbii kana keessa seenaa jechuudha agartaniitiin immoo tunu. Ayata tanarraa wanni argannu Muzdalifa dhaabatuun arganii eega Arafa dhaabatanii jechuudha. Eega Arafa dhaabatan maalirraa argattan san? Faa'ii tanarraa arganna. Faa'ii tanatti tartiiba kenna. Arganii fadhkuruu arganii fadhkurullaha jedhe fa'idaa afattum min arafaatin fadhkurullaha arganii. عرفاتي في مزدلفة عرفة في مزدلفة قرتني مشاعر حجيتي مشاعر حجيتي يجو إدو قرتني تنيني مو عبادان حجي كيستي دلقم ترى يجو أكما ريف جن مزدلفة حرم كيسة جرتي قرآن نهن قيده عند المشعر الحرام جدي عرفة أمو قرتني تنين حلي جرتي جتشو حلال قرتني تنين بدي جرتي جتشو حرمان على جرتي جتشو Kanaaf warri Qureeshaa agartanii akkasuma xulafaani isaanii waman daana diinahum namni amantaa agartanii Qureeshaa qabateetiniin jedhe Qureeshaa waliinuu harama keessaa agartaniitiniin immoo tunuu hin baanu jedhaniit Muzdalifa dhaabatan gaafa biyyi guyyaa 9 Arafa dhaabatu isaan agartee gadi hin baanu jedhan. Nahnu agartaniitiniin immoo tunuu sukkaanul harami jedhan. Nuti warra harama keessa taa'u harama keessa hin baanu jedhan. Fadlii qabnaa jechuu yaadarre. Nama agartaniitiin kaanirra fadlii qabna jechuu waan yaadaniif achii gadi hin bayan agartaniitiin achi dhaabatanii jechuudha. Eegas ammoo rabbiin keenya agartaniitiin immoo tunuu nabiyichaan haalafi jedheen dalagaa isaanii san. Namni kamuu walqixa agartanii xiqqaa guddaan diimaa gurraachi Qureeshaaf ka Qurashiin tahin illee martuu walqixa ibaadaa rabbii keessatti gartanii. Martuu gartanii Arafa dhaabatuu qabaa jechuu rabbiin keenya ibseef akkuma ayatoonni gartanii as deemtu nuuf ibsaatiin hin jirtu. Idan agartaniitiin immoo tunuu zikrii kana keessa faraa'idaa fi nawaafilatu seenaa jechuudha. Tartiibni illee akkuma kana jechuudha. Arafa dhaabatee ka'eet eegas Musdalifatti deebi'aa jechuudha. San maalirraa arganne jennaan faa'itanatu gartanii tartiibaa fi taaqiiba kennitii jechuudha. Tartiibaa fi gartaniitiin immoo tunuu taaqiiba kennitii jechuudha. واذكروه جاء ربي سبحانه وتعالى الله ذكر نذكر جاء ربي سبحانه وتعالى إيه واذكروه جاء بر تأكيد أكاتا تقرتني تنين إسا ذكروا ربي نوهم قرتني واذكروه الله ذكر كما هداكم أكرب بهن قجيلت قرتني ذكري قرتني تنين قجيل ما ربي إسن قجيلت فكاتو isin fakkaattu obbo. Rabbii jallinna irraa gartanii isin deebisee karaa ofirra isin kaa'e. Yookaan kama hadaakum jechuun akka shar'iin agartaniitiin isin ibsetti rabbi zakkara. Zikrii yookaan azkaara gartaniitiin bid'iyyaata dhiisa. Akka shar'iin jedhetti gartaniitiin rabbii keessan zakkara. Gartanii kaafiin tuni tashbiihaaf yookaan jennu taate. Yookaan ta'liilaaf illee hin taate kaafiin tuni. واذكروها الله ذكرا maaliif zakkarra kamaa hadaakum jechuun waan inni isin qajeelchee jecha maan masdariyyaadha kaaf ta'liiliyyaadha li'ajli hidaayatihi iyyaakum hidaayaa lachuu hidaayaa bayaanaatii fi gartaniitiin inta tawfiiqaallee waan rabbiin isin qajeelchee jecha hidaayaa lachuu rabbiree harkaa qaba namni ammoo hidaayaa bayaanaa malee makluuqni hatta ambiyoonni illee jechuudha hidaayaa gartaniitiin bayaanaa ta irshaadaa ta gartee kheyrirra qajeelchuu malee tanama gartanii kheyritti waamuu malee walikulli qawmin haadiin jedheere gartanii cufti ummataatuu gartanii daacii qabdii jedhe gartanii haadiin macnaa daaciiti hidaayaa gartanii macnaa du'aa'iiti jechuu ta macnaa bayaanaati ta macnaa irshaadaati san ambiyoonni illee harkaa qaban bal hordoftoonni gartanii ambiyoota illee harkaa qaban warri ambiyoota hordofu jechuu karaa kheyrii ibsuu hin danda'an artanii munkarri kana macruufni kana waajibni kana sunnaan kana halaalli kana haraamni kana artanii dalaalli kana hidaayaan kana akkatti artee waan rabbi ibse jechuu waan karaa wahyiitiin ibsame kun marti waan karaa wahyiitiin beekamu malee waan karaa birootiin agartanii namni irra gahuu danda'u miti jechuudha agartanii rabbi ammoo hidaayaa lachuu harkaa qaba hidaayaa bayaanaallee hidaayaa agartanii tawfiiqaallee rabbiin kenna harkaa qaba waan rabbiin haqa isinii ibseef waan rabbiin haqa isin waffaqeef agartanii kanaaf jecha rabbii keessan zakkara shukrima rabbiitiif jechuudha agartanii namni rabbi tola itti ooleetiin hin jedhe shukrii ni'imaa saniitiin dhaabatuu qaba shukrii ni'imaa sanii jijjiiruu hin qabu gartaniitiin hin immootunu waan birootiif oolchuu hin qabu waan rabbi isaa godhe san gartanii garuma rabbiitti inni achi deebi'uu qabaa jechuudha gartanii. وإن كنتم إن أنتم مخففة من الثقيلة واسمها ضمير الشأن وإنه شأن كنتم تاتا يوكا جملة أنتم حالي وإن كنتم حال إسن تاتنين من قبله قبل هداية ربي يجو ضمير قبله كوني قرتني قبلنا ست ربي مجرورة من الجرر ضمير مضاف إليه محل جريدة جر مجرور قرتني تنين موتن كنتم مكانت الرأى ضمير مو مرجع نساء هداية ديبئة jecha hadaakum jechuurraa ka beekameetiin hin jedhe jechaadha. Rabbiin agartanii isin qajeelchuun duratti taatanii jirtan yookaan haala taataniin lamina daalliina jechuun laanfaariqaadha. Lamina daalliina jechuun warra haqan beeynirraa jechuudha. Nama haqan beeynirraa dalaala ma'anaa agartaniitiin immoo tunuu jahaliiti kun. Shar'ii rabbii gartaniitiin immoo tunuu kan beeynirraa haala taataniin jechuu achi dura. Agartanii. Dura agartanii nabiyyichaanuu maal jedhe rabbi gartaniitiin immoo tunu wamaa kunta agartaniitiin immoo tunu hin taane jedhe rabbiin wamaa kunta tadrii mal kitaabu walal iimaan walaakin jacalnaahu nuuran nahdii bihi man nashaa agartanii akkasuma isinillee gartaniitiin immoo hidaayaa rabbii dura karaa gartaniitiin haqaatii fi dharaa ka addaan hin beeyne taatan jechuudha agartanii. Ayanni ayata guddoo jechuudha gartanii wanni isii keessa jiru ji'a hajjii keessa gartaniitiin hin daldalatuun warri hajjuu jechuudha. Hujjaanyi gartaniitiin immoo tunu kun silaa min baabi oolaadha. Kun garteetiin dubbiyyuu hin qabu. Ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-ribaa jedhe beey'irri halaala yeroo maraa jechuu hatta hujjaajaafillee jechuudha gartaniitiin. Warri hajjuu gartanii hajjii fi daldalallee rizqii barbaadatallee walii qabatuu danda'a jechuudha. Ammas wanni irraa argannu Arafa dhaabatuun ruknii hajji irraa tokko jechuu irraa argannaa jechuudha. Arafaati jechuun kun maa Arafa jedhamee kana gartaniitiin aqwaalli hedduu keessa jira kana ilaaluu hin dandeetta. Homaa guddaa wanni irraa garteetiin hordofan hin jiru. Asitti ammoo masruufa Arafaatiin jedhe min harfi jarriiti Arafaat majruur gartanii fi hasarfu wa'adamuhu akkuma azriicaati jechuudha gartaniitiin immoo tunu. Arafa dhaabatanii achirraa deebi'uun agartanii rukni jechuudha. Arafa dhaabatuun rukni. Eegas ammoo gartanii Muzdalifa gartanii buluun waajiba gartaniitiin hajjiirraa jechuudha. Waajibaata hajjiirraa jechuudha gartaniitiin. Makaana kanatti zikrii rabbii godhan jechuu arganna. Zikrii rabbii kana keessa waajibaa fi faraa'idaa fi nawaafilalleetu seenaa jechuudha. Gartanii akkaataan itti zikrii goonu akka shar'iin agartanii nu hayyametti yookaan wanni zikrii goonuuf waan rabbiin kenna karaa haqaarra nu kaaheef haala gartaniitiin achi dura shar'ii kana gartaniitiin nuti hin beeyneen rabbii karaa kanatti nu deebiseetiin hin jedhe kanaaf rabbi zakkarraa jechuudha bakka sanitti. Eegas rabbiin kenna subhaanahu wa ta'aalaa akki jedhu gartaniitiin ayata tanatti aantu keessatti ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس eeganaa jedha rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Afiiduu jechuun dhangala'a. Khitaabni kun eenyuufi akka ta'e hin dubbanna. Min haythu afaada annaasu makaana haythuun agartaniitiin hin makaana. Makaana namni irraa dhangala'u irraa dhangala'a. Bakka namni dhaabatee irraa deebi'u irraa deebi'a. Khitaabni kun Qureesha. Qureesha akkuma gartaniitiin hin dura tuqee jiru nuti warra haramaati haramaan baanu jedhanii Muzdalifa dhaabatu guyyaa namni Arafa dhaabatu akka sagalii. Rabbiin ammoo eegas maal je'aarree isiniif namni biroollee garaagarummaa hin qabdanii wanni Qurashiyyii fi gartanii gayrii Qurashiitti addaan qoodu tokko hin jiru. Dureessa hiyyeessatti wanni addaan qoodu hin jiru. Wanni bifaan addaan qoodaman hin jiru. Gartanii ibaadaan namni martuu keessatti wal qixa. Bifa tokkoon dhaabata bakka tokko dhaabata. Tokkummaalleen akkasitti mul'atti. Gartanii addaan qoqqoodamuun ammoo hin jiru jedheen. Arafa dhaqa akkasuma biyya waliin dhaabadhaa bakkuma biyyi irraa deebitu san irraa deebi'a gara Musdalifaa jedheen agartanii rabbiin. Mufassirtoonni gariin gaafa kana beeki gaa ta'akiida tayaa dubbiin. Ta'akiidan ta'u gartaniitiin gaafa gartanii khitaabni khaasii gartaniitiin Qureeshaati ka jennu taate wanni ta'akiida ta'u hin jiru jechuudha. Ta'asiisuma Qureeshaan jedhee jechuu khitaabni kun. Khitaabni kun caammi yoo ta'e Qureeshii fi gartanii nama biroo maraa hin dhaqqabe yoo ka jedhamu taate afiiduu jechuun isin Qureeshaa fi gayriin Qureeshaallee dhangala'aa gartanii makaana namni gartanii dhangala'urraa dhangala'aa Arafa dhaabadhaa achirraa deebi'aa yoo ka jedhamee akkasii fassaramu taate khitaabni caammi yoo ka ta'u taate gaafa kana gartaniitiin immoo tunuu tawkiida ta'e jechuudha. Yoo duraa ture ifaadaa dubbatee jira. Arafarraa gartanii Arafa dhaabatanii Arafarraa deebi'uu gartaniitiin immoo tunuu dubbateetiin jira. Kanaaf tawkiida ta'a gaafa ammoo khitaabni kun khitaaba caammii ka jennu taate. Yoo khitaaba khaasii Qureeshaati ka jennu taate ta'asiisuma. Hukmi maqara garteetiin immoo hin dubbatin dubbatee jechuu Qureesha ilaalchisee gartanii. Isiniif namni biroollee garaagarummaa hin qabdanii achi dhaqaa achi dhaabadhaa biyyuma waliin deebi'aa jedheen jechuu. Yookaan immoo afiidu min haythu afaada annaasu jechuun kuni gartanii afiidu min Muzdalifa ta'e jechuu. Muzdalifa irraa gartaniitiin hin dhangala'a. Mufassirtoonni gariin akka gartanii Imaam Siciidiifa akkana godhan agartanii. Min haythu afaada annaasu kana Muzdalifaan godhan jechuu. Naasee kanatti muraanni ammoo gaafsan caamuun uriida bihil khusuusuu tayaa jechuu. Ibraahimiin gartanii Ismaaciiliin yookaan Ibraahim qofa jechuu. Haqa agartanii zamana Ibraahimirraa Haga gartee har'aatitti bakka namni garteetiin irraa dhangala'u kanarraa dhangala'a. Sun eessa Muzdalifama jechuudha. Maaliif Arafarraa gartanii deebii Arafa dhaabatanii deebi'uu qaraa dubbate. Amma ammoo ifaadaan lamuu tuni ifaadaan agartanii lamuu tuni ta Muzdalifarraa Minatti deemuutii jechuudha agartaniitiin. Maqsuunni yookaan agartanii wanni fedhame ifaadaa tanarraa ifaadaa agartaniitiin immoo tunuu Muzdalifarraa Arafatti agartaniitiin Minatti deebi'an jechuudha. Ifaadaa agartaniitiin immoo tunuu Muzdalifarraa gara Minaa deebi'an jechuudha. Boolloo darbatuudhaaf, hadaayaa isaanii gorra'uudhaaf, xawaafa ifaadaa godhuudhaaf, sa'yii godhuudhaaf, Mina gartanii layaalii tashriiqaa agartaniitiin hin buluudhaaf. Akkasuma gartanii manaasika isaaniirraa ibaadaa hajjiirraa waan hafe guuttatuudhaaf jecha jechuudha agartaniitiin. ولما كانت هذه الإفاضة يقصد بها ما ذكر والمذكورات آخر المناسك أمر تعالى عند الفراغ منها باستغفاره والإكثار من ذكره أرتني والإفاضان تن إفاضة أرتني تن مزدلفة الراقر منها تتجدو دلقان أما دبتم تتوني بولو دربتون هدي نمنك أبو قرتني تن قرؤون طواف قرتني تن إفاضة قلون سعي في قرتني تن كان كان دلقون من قرتني تن الليالي تشريك أبولون كوني آخر عبادة قرتنيتين هجيتي آخر عبادة قرتنيتين هجير را آخرات كنافو ربي ويتقرتنيتين هجير راباتا ذكري قد استغفار دي بأجل واستغفر الله كنت أمورتي يجو قرتني ربي الأرار بربادة كن يسرت التفمري معطوف على أفيضو جيتش أفيضو جلسان الرت التفمري واستغفر الله ربي كيسن رغرتنيتين أرارا بربادا إن الله غفور رحيم الله غفور رحيم جيتشو رغرتنيتين إيه. ثم نمو غرتنيتين ترتيبني ترتيب غرتنيتين موتنو إيه ذكريي متي جيتشو غافا غرتنيتين موتنو عرفا كجنو تاتي إفادان غرتنيتين موتنو عرف الراغرتنيتين غير مزدلفة ديبي آيو كته تاتي خطابني خاصي تي عامي تيت ثم أغرتنيتين ترتيبني ترتيب أغرتنيتين رتباتي مالي وكان تراخين تراخي رتباتي مالي تراخي غرتنيتين موتنو زمناتي متي يجو بمعنى درجان أغرتني إفادة لماني غرغر جيتشو إفادان أغرتنيتين موتنو إسن مزدلفة dhaabattanii achirraa deebitanii fi tagartee namni ammoo Arafa dhaabatee achirraa deebi'u garagara jechuu darajaan isii garagara maaliif Muzdalifa dhaabatanii akka Qureesha dalaydu san hulafaa ofii waliin warra amantaa isaanii qabate gartaniitiin immoo tunuu waliin akka isaan dalagan san Muzdalifa dhaabatanii achirraa deebi'uun khaxaa kun dogongora gartaniitiin eegsiin dhahisan. Arafa dhaabatanii ammoo Arafarraa deebi'uun agartaniitiin sirriidha kun sahiha. Isa kana malee iyyuu hin jiru gartaniitiin immoo tunu. Idan agartanii summaan taraakii gartaniitiin rutbaatii jechuudha. Rutbaa yookaan darajaa ifaadaan lamaan agartaniitiin haga adda fageenya qabdu. Takka sirrii mi khaxaa takka sawaaba jechuudha agartaniitiin. Takka sirriidha. Tagartaniitiin immoo Muzdalifa irraa deebi'u suni gartanii sirrii miti. Muzdalifa dhaabatanii guyyaa sila Arafa dhaabatan. Ka Arafa dhaabatanii deebi'u suni gartaniitiin immoo sawaaba sirriidha gartaniitiin. Idan rutubaa jedduu lamaanii ifaadaa lamaan jedduu jirtu ibsuudhaaf jechuu summaan. Yookaan agartaniitiin immoo tunuugaa summaan tuni gartanii bakkuma jirtii jechuu. Tartiibuma zamanaati. Akka gartaniitiin immoo tunuu ifaadaan tuni waliin kararre ifaadama gartaniitiin immoo tunuu Muzdalifarraa gartaniitiin gara Minaatti deebi'uu gartee gara Minaatti deebi'uu yoo ka jennu taate gaafa kana gartaniitiin immoo tunuu summaan tartiibni ishii bakkuma jiraa jechuudha gartaniitiin. Muzdalifarraa gartaniitiin gara Minaatitti deebi'aa jechuu yoo ka ta'u taate summaan tartiibni bakkuma jiraa jechuudha. Eega kana Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa akki jedhu fa'idhaa qadaytum yeroo gartanii geeffattan manaasikakum. Manaasikni jam'ii gartaniitiin mansaki jechuudha gartanii. Mansaka jechuun ibaadaa gartaniitiin hajjii tanaan manaasika jedhan jechuudha. Ibaadaa hajjii tana wayita gartanii xumurattanii jettan maaltu jira jedhe maaltu waajiba gaafa kana fadhkurullaha jawaabni idaadha. Allahan dhakkara. Maal ibsaafii jira Rabbiin yubayyinu lahum maa yajibu alayhim amaluhu ba'da faraagihim min acmaali ilhajji jechaadha gartanii. Dalagaa hajjiirraa eega gartanii raawwatan eega bayan waan isaanirratti waajibaa Rabbiin kenne ibseef. Maal dalagaa jedhe eega gartee dalagaa hajjii fixattan fadhkurullah Allahan dhakkara. Ka dhikrikum aabaa'akum. Akkamitti jennaan akka garteetiin hin faarsitanitti abboota keessan agartaniitiin zamana jaahiliyyaa keessa. Zamana jaahiliyyaa keessa gartaniitiin immoo tunu hajjirraa wayita bayaniitiin jedhan mafaakhira yookaan ma'aasira yookaan manaaqiba gartaniitiin abbootaa dubbatan. Waan abboonni gartee dalagan akka itti inni nyaachise, akka itti inni yaabbachiise, akka itti inni dubbate, akka itti inni lole kana gartaniitiin dubbatan. Quwwaa inni qabu gartaniitiin kana dubbatan jechuudha gartanii. Abboota ofii faarsan ta'anii. Rabbiin amma maal jedheerree na zakkaraa jedheen agartanii zikrii san gara kiyya deebisa. Akkamitti ka zikrikum aabaa'akum akka abboota keessan faarsitanitti na faarsaa jedheen. Aw ashadda zikra aw intuni gartaniitiin ma'anaa baliiti bal ashadda zikran. Waan abboota keessan faarsitanii ol na faarsaa jedheen Rabbiin agartaniitiin immoo tunu. Gabrichi gartanii wayita gartanii ibaadarraa bahe istighfaara deebi'uu qaba gartanii maaliif hanquu achi keessatti argamte ibaadaa san keessatti argamte. Ammas Rabbii gartaniitiin immoo ibaadaa tana isa waffaqe shakkaruu qaba jechuudha. Laa kaman yaraa annahu qad akmala cibaada wamanna biha alaa rabbihi. Akka nama gartaniitiin immoo tunuu ibaadama xiqqoo isii dalagee gartanii akka waan agartaniitiin immoo mataa gaheetti of laaluutii miti gartanii. Akka sanii tahuu hin qabu gartanii gariirra ka'ama lama salaatee bara gartee sahabatti of qixxeessa bara gartaniitiin. Mee laala gartanii ibaadama xiqqoo isii godhe. Gartanii sahabatti of qixxeessa. Guyyama tokko lama gartaniitiin immoo tunu karaa rabbiititti daawaa godhe sahabatti of qixxeessa gartanii. Dubbiin akkasii miti gartaniitiin immoo tunu istighfaara deebi'uu qaba jechuudha. Gartanii ibaadaan agartanii wanni mataa hidhamtuun istighfaaraani. Akkuma salaataati jechuudha. Gartanii salaatarraa wayita baheetiin hin jedhe rasuulli maal dalaga sallallahu alaihi wasallam. Yastaghfirullaha salaasan jedheemi. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah yeroo sadi istighfaara gartaniitiin. Akkasuma gartaniitiin hajjiilleen wanni isiin xumuramtuu wanni isiin mataa hidhamtuun zikrii rabbiiti shukrii rabbiiti. Istighfaaraan agartaniitiin mataa hidhamtii jechuudha agartaniitiin. Aw ashadda zikran jechuun bal ashadda zikran waan abboota keessan faarsitanii ol na faarsaa jedhe gartaniitiin immoo tunu. Duuba gartaniitiin tafsiila godhee Rabbiin namni wayita gartanii ibaadaa guddoo tanarraa baheetiin jedhe maal akka dalagu gartaniitiin Rabbiin kenna nuu hime. Faminannaasi jedhe faa'ina gartaniitiin tafsiila. Tafsiila gartaniitiin immoo tunu waan dabreeti jechuudha. Faminannaasi jechuun kun faa'ina gartanii faminannaasi tun. Gariin namaa gartaniitiin immoo garii namaarraa ni jira. Yookaan garii ilma namaarraa gartaniitiin tahaadha. Man namni gartanii yaquulu jedhu gariin namaa hin jedha jechuu bar. Rabbanaa rabbii kenna aatinaa nuu kenni jedha. Duniyaa keessatti gartaniitiin nuu kenni jedha gartanii. Kadhaa gartaniitiin duniyaa qofa gartaniitiin rabbiin kadhata. Homa duniyaa qofa rabbi kadhata. Aatinaa jedhe maf'uulli aatinaa garteetiin hin dubbatamne iyyuu bar. Nuu kenni jedhe gartaniitiin. Halaala nuu kenni haraama nuu kenni hin jenne bar. Numaa kenni duniyama nuu kenni jedhe halaala haraamaa garteetiin addaan baaseen kadhatu laala. Gartanii. Diinaarumaa fi gartaniitiin dirhamuma nutti kenni halaala taate haraama taate gartanii ilaalaan jiru jechuudha. Wamaa lahu jechuun haala isaan tahiniin manii sanii fil aakhirati jechuun aakhiraa keessatti min khalaaqin khalaaqun jechuun min silaadha. Agartanii qoonni wahiitu jechuudha agartanii maaliif liraqbatihi anha aakhiraa hin jibbireen waqasri himmatihi ala duniyaa yaada ofii waan duniyaa irratti gabaabsee fi gartanii. Kuni gartaniitiin qooda tokko jechuudha. Qooda Tokko jechuudha gartaniitiin immoo tunuu ilma namaarraa warra kana kadhatutu jiraa jechuudha gartanii. وبعد أن أمر الناس بذكره بين أنهم بالنسبة لدعائه نسبة غرتنيتين إمو كرا ربيتت وسؤاله فريقان غريلما غريلما تهنجتو ilmi namaa. Fariiqni gartanii gareen duraa maal jedhee hime Rabbi? فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. Kalamuu hoo maal jedhee tiniin hime gartanii tiniin immoo fariiqa lamuu garee lamuu ومنهم isaanirraa taya damiirri gartanii naasetti deebi'a. Ilma namaa kanarraa taya man namni yaquulu jedhu ربنا rabbii kennahu yaa ربنا jechuudha. آتنا nuu kenni. في الدنيا دنيا keessatti hasanaa nuu kenni jedha laala. وفي الآخرة آخرة keessatti illee hasanaa nuu kenni. وقنا عذاب النار jedha laala. Yaanni isaa guddaa ta'urra osoo gartanii tiniin immoo tunuu وفي الآخرة حسنة jedhee dhiiseellee azaaba jalaa nu baasii illeen keessuma jirti. Keessuma jiraachuu waliin adda baasee yaanni gartaniitiin jahannam kun hirriba isa dhoggee وقنا عذاب النار nu tiisi. Azaaba gartaniitiin ibiddaarraallee nu tiisi jedha. Silaa gartaniitiin immoo tunu azaaba jalaa bahuullee hasanama akhiraa agartaniitiin kennamtu san keessa jira. Kanaan waliin agartaniitiin adda baasaniitiin dubbatanii jechuudha. Maslahaa gandalachiitiifuu kadhatanii jechuudha agartanii. Kuni mu'mintoota agartaniitiin. Kadhaan irra jabduun irra agartaniitiin immoo tunuu walitti qabattuun kadhaadhaa kadhaa tana jechuudha agartanii. Kadhaa namni osoo isirrattuu gabaabatee gartanii homuu ittiin hafin agartaniitiin immoo tunu kadhaa tana jechuudha agartaniitiin. Akkana jedhanii kadhatudha. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Jedhaniitiin agartaniitiin namtichi kadhate homuu hambifnee jechuudha agartanii. Khayrii duniyaatii fi khayrii aakhiraarraa wanni inni gartaniitiin hambiseetiin jedhe tokko hin jiru jechuudha agartaniitiin immoo tunu. Ayanni gartaniitiin immoo yookaan du'aa'iin tuni irra gartanii walitti qabattuu du'aa'iitii jechuudha. Rasuulli صلى الله عليه وسلم yoo kadhaa biroo kadhatanillee isii keessa aansan yookaan isimarrattuu garteetiin immoo gabaabatanii jechuudha gartaniitiin. Maaliif waa walitti qabattuu taateefi jechuudha. Bakka kanatti gartaniitiin immoo warri du'aa'ii keessatti hisaabaa bahu bal inumaa ka bid'aan dhufan kadhaa keessatti bid'aan dhufan osoo kanatti dammaqanii baay'ee gartaniitiin waan gaariidha. Kadhaa du'aa'ii gartaniitiin qura'aanaa fi hadiisaan dhufte jaami'aa maani'aa ta khayrii duniyaatii fi akhiraa gartaniitiin mara walitti qabattu. Ta ammoo gartaniitiin waan sharrii gartanii duniyaatii fi akhiraa ta'e gartaniitiin immoo tunuu badhetti gartaniitiin baaftee dhoorgitu. Isii tanarratti osoo gabaabatanii tunuu hin duroomsiti gartanii. Du'aa'iin qura'aana fi hadiisaan dhufte hin gartanii duroomsiti. Maaliif nama gartaniitiin niyyaan isaa gaarii ta'eef nama gartaniitiin immoo tunuu khalqiif nasihaa godhu keessattuu kuni gartaniitiin immoo tunuu du'aa'ii qunuutaa keessatti gartanii warra salaatu gartaniitiin hin cinqu gartanii du'aa'ii gartaniitiin qura'aanaa fi hadiisaan hin dhufiniin agartaniitiin biyya dhaabaa bulu. Kuni gartanii kiniin kana laalee kanarratti gabaabatuu qaba. Rabbii fi sodaatuu qaba. Warri gartanii isa duubaan salaatu kanarraallee hin gaafatama jechuu qaba garteetiin hin beekuu qaba. Fuuldura rabbiititti isaanirraallee hin gaafatama jechuu gartaniitiin hin beekuu qabaa jechuudha. Asarri tokko Anas ibn Maalik irraa ka jiru Saabit al-Bunaaniin darasaa isaa ta'uun beekamaadha ree gartanii. Gaaf tokko itti seenanii Anas ibn Maalikitti Saabit fa'aa gartanii ikhwaana isaa waliin namoota gartanii darasoota isaa akka isaa waliin itti seenaniiti mee rabbi nu kadhadhuu jedhaniin agartaniitiin. Akka jedhee kadhateef Anas اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار jedhee kadhate. Eegas yeroo wahii haasawaniit wayita ka'uu fedhanillee mee abbaa Hamzaa abbaa Hamzaa kun yaa Anas beekaaga. Mee ammas nu kadhadhu jennaan تريدون أن أشقق لكم الأمور إذا آتاكم الله في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة ووقاكم عذاب النار فقد آتاكم الخير كله. Maal isinitti hambifate rabbi yoo hasanaa duniyaa isinii kenne agartanii hasanaa akhiraa rabbi isinii kenne azaaba jahannamirraa rabbi isin bite mee maaltu isinirraa agarteetiin hin hafe Jedheen agartanii. Hasanaa duniyaa tana keessa bar wanni ati silaa jaalattu maruma seena. Min rizqin hanii rizqii gartee bal'aa halaala wazawjatin saaliha jaartii gaarii wawaladin taqarru bihi alcaynu gartanii ilma gaarii ka agartee ijji ta'e itti gartee ittiin hin qabbanooftu ijji ta'e itti gab jettu gartanii raaxaan ilmiin faayidaa qabdu amalli saalih wanni silaa namni jaalatu martu asuma jala galti gartanii jecha hasanatiin qubee sadeen tana laalme haa'ii fi siinii fi taa'ii marbuuxaa tana garte taa'iin asitti marbuuxaa malee gartanii maftuuxaan taatu maaliif ismii keessatti argamte gartaniitiin hasanaa gartaniitiin taa'ii maftuuxaan nama barreessuu jira bara garti taa'ii ismii keessatti dhufte taa'ii yoo afaala keessatti dhufte gartaniitiin maftuuxaa taatee barruuti ismii keessatti yoo dhufte ammoo garteetiin marbuuxaa taateeti barrooftii jechuudha. Hasanaa akhiraa keessa gartaniitiin azaaba qabrii jalaa bahuun gartanii cinqaa guyyaa qiyaamaa jalaa bahuun ibidda jahannam jalaa bahuun jaalala rabbii argatuun qananii gartee jalaalamsaniin milkaahuun rabbii ifiititti kalaahuun kuni marti hasanaa akhiraa jala seena gartaniitiin maaltu afeeree gartanii birattuu dabalanii waqinaa azaabannaari jedhe gartaniitiin. Kanaaf adciyaa ma'asuuraa tahuu qabdii jechuun wanni barbaannu amma gartanii mataan. Du'aa'iin teenna du'aa'ii ma'asuuraa tahuu garteetiin hin barbaachisa. Nama bar yoo maqaa isa dhawan malee keessattuu amma zamana sadaqaan garteetiin amma hammaate kana keessattuu itti sadaqaa guuru namni maqaa isaa dhawan malee waan inni kenne san maqaa dhawan malee ittiin quufne jira gartanii. Maal mee maal godhaa garteetiin immoo tunuu kana wanna jedha. Rabbiin irraa balleessa duraa balleessa jechuu yaada yoo dhooyseetiin hin kenne. Inumaa husantu caalaa yoo gartanii. In tubdu sadaqaati fanicimaahi wa in tukhfuuhaa wa tu'tuuha alfuqaraa fahuwa khayrun lakum. Inuma afdalli san gartanii. Kanaaf agartaniitiniin adciyaa ma'asuura irratti gartaniitiniin gabaabatu qabnaa jechuudha. Eegas Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa akki jedhu gartaniitiniin immoo tunu aayaata darsii tana keessatti qarrarree fudhanne keessatti fudhatu hennu keessatti واذكروا الله في أيام معدودات يدلالا واذكروا الله يروها قم أغرتني واذكروا الله جي ربي أغرتني يروه هدو أغرتني تنين موتن توكو فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم أغرتني عرف الرا أغرتني تنين يرو ديبتا مزدلفة يجودا سن ذكري مزدلفات أيه إيغاس أمو غرتني تنين آيات دبرتني كيستيو فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله أما أمو واذكروا الله في أيام معلومات معدودات غرتني بك سديه تلالا أجج اتكني ججو إذا أغرتني تنين عبادان ذكر ما ربي تيجو أغرتني تنين Wannummaan agartanii arafa dhaabataniif wanni gartee muzdalifa garteetiin hin deebi'aniif wanni mina garteetiin guyyaa sadi gartanii halkan sadi achi bulaniif wanni beeyti rabbii xawaafaniif kuni marti zikrima rabbii gartanii dhaabuudhaaf. Asara keessatti dhufee jira innamaa jucila xawaafu bilbeeyti والسعي بين الصفا والمروة ورمي الجمار كن مرت لإقامة ذكر الله جت جرا غرتني ذكر ربي dhaabuudhaaf. Akkuma salaata keessatti jedhe gartaniitiin rabbiin nabiyyallahi Muusaadhaan wa aqimi salaata li dhikrii ay li tadhkuranii fiiha dhikriin ijoodha gartanii wala dhikrullahi akbar dhikrii rabbiittu agartaniitiin akbaru min kulli shay gartanii dhikriin rabbii gartaniitiin immoo tunu dhaabuudhaaf wanni ibaadaan tuni gartaniitiin hin godhamteef gartanii dhikriin rabbii haa agarteetiin rabbi zakkaramuufi jechuudha subhaanahu wa ta'aala. واذكروا جتون سلا أمري أغرتنيتني همزان أغرتنيتني نموتن اذكروا همزة الوصل يجون أغرتني كناف واوين وان أغرتني دور دبرتف إن قرأمتو جتو واذكروا الله أغرتنيتني الله أن ذكر إسرت أتفي أغرتنيتني نموتن واذكروا الله كان معطوف على فاذكروا الله كذكركم آباءكم بكجلسا أترت أتفي أغرتنيتني وما بينهما نوجدت وأن جدوك لمان جرو اعتراض جدانين أغرتنيتين اعتراض جملان جدو تنجرتو جملة معترضة آجتشو أغرتنيتين موتن كيفية أغرتنيتين رب ذكروا نبرسي سيتشو كذكركم آباءكم أو أشد ذكرى إيغاس أمو أغرتني أكاتا اتكالة أغرتني نما بكلمة تقودي توكو كما الدنيا قفا كرتو Ka akhiraa quban qabne sun hongawaadha. Tokko ammoo ka gartee duniyaa fi akhiraallee walitti qabateetiin hin jedhe. Garuu qooda sadeessoo hin dubbannee beeki bakka sanitti. Ayaata gartaniitiin immoo tunuu xiqqoo bira dabarre ulaa'ika lahum nasiibun mimmaa kasabu wallaahu sariicul hisaab jedhuu gartanii dura bira dabarre. Ulaa'ika jedhe Rabbiin ishaaraan kuni garami. Jaroonni suni jedhe gartaniitiin. Jaroonni kun warri gartanii duniyaa qofaaf kadhatuu fi warri akhiraaf duniyaaf maraafuu kadhatu kuni fariiqa lachittuu deebisanii jechuudha. Lahum isaaniif tayaadha nasiibuun qoonni. Mimmaa kasabu waan dalaganirraa qooda qabanii jedhe gartaniitiin. Martuu qooda qaban jedhe gartaniitiin immoo tunu. Wallaahu Allahaan Rabbiin sariicul hisaabi jarjarsaa gartaniitiin immoo qormaataati jechuudha. Khalqii kana haguma xiqqatti gartaniitiin immoo tunuu qoratee waliin gahaa jechuudha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Qadrii gartanii walakkaa guyyaatitti gartanii qoratee agartaniitiin innis fikaan keessatti ka jannataallee jannata ka azaabaallee azaaba galaa jechuudha agartaniitiin. Yookaan ammoo sariiciin kun ma'anaa qariibi. Kaluu gartanii qormaataati jechuudha. Qormaanni Rabbii kennaa kaluu jiraa jechuudha. Maaliif agartanii dhufaa jira wanni dhufaa jiru martuu kaluu jirti jechuudha agartanii. Ulaa'ikaan kun gartaniitiin immoo tunuu ishaaraan kun fariiqa lamuu qofatti warra gartee gabaabsu jira. Ulaa'ika jarriin sun kun ka duniyaafillee hasanaa akhiraafillee hasanaa kadhatan suni. Warra gartee hasanaa warra garteetiin duniyaa qofaaf kadhatu osoo hin ta'in ulaa'ikaan ishaaraan agartaniitiin immoo warri duniyaatti hasanaa nuu kenni akhiratti illee hasanaa nuu kenni jahannam jalaa nu baasi jedhu sun lahum nasiibun isaaniif qooda guddatu jiraa jechuudha. Tanwiinni gartaniitiin ta'ziima kennaa jechuudha. Qooda guddatu jira mimmaa kasabu waan dalaganirraa qooda guddaa qabanii jedhe. Wallaahu Allahin sariicul hisaabi artanii. Jazaa'a fariiqa lamuu akkanatti dubbatee jechuudha. Ka duraa hoo jazaa'an isaanii wamaa lahu fil aakhirati min khalaaqin jedhee qaraayu gartanii lafa kaahee jechuudha gartaniitiin. Beeki bakka kana wanni agartaniitiin ilaaluu qabdu ishaaraan kun fariiqa lachittuu tahuu yookaan ammoo fariiqa lamaan agartanii lammaffaa irratti gabaabatu ka lammaffaa irratti gabaabatu kanatu gaariidha agartanii. Fasmul ishaarati yacuudu ilal fariiqi thaanii jechuudha agartanii. Biictibaari ittisaafihi agartaniitiin immoo tunu bimaa dhukira. من النعوت الجميلة أغرتني موتن نعوت أغرتني صفات ببريدة قبجتو ككاني أمو قرأ دبتي أغرتني تنين موتن جزاء أغرتني فريق درا دبتي جرى وما له في الآخرة من خلاق جل آخرة قود وهي تنقب جل إذا أغرتني تنين موتن إشاران كن فريق ملموت يجو أولئك جرين سن جرينكم وري حسنا دنياتي في حسنا آخرة كرتكني لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب جتون أغرتنيتني بكا كانت أمو فريق أغرتنيتني لما ملي فريق سدفان كانتين دبان فريق أغرتنيتني نموتنو سدفا دا هندبان نجتو فريق سدفا دا كمي توكو يادا دوغا أغرتيتني ور الدنيا قفاف كرتو فريقني لما فادا مؤمن تو تكغرتي دنيا في اللي آخرة في اللي مرافو maslahaa gandalachiitiifuu garteetiin warra kadhatu. Ka sadaffaa ka akhiraa qofaaf kadhatu hin dubbanne gartanii. Maaliif sharciin kenna agartanii duniyaa irraa garteetiin immoo tunuu qullaa ta'e isiin hin jedhu. Akki isiin jedhu walaa tansa nasiibaka min addunyaa isiin jedha. Qooda kee ka duniyaallee dagatiin siin jedha bara gartee osoo akhiraa dalaydu gartanii. Kanaaf agartaniitiin immoo tunuu qoonni gartaniitiin sadaffaadhaa hin jiru jechuudha. Qooduma lamaan kana jechuudha gartaniitiin immoo tunuu. Qooduma lamaan asitti dubbatamee kanaa jechuudha gartaniitiin. Hayyeega. Wadhkurullaha jedha Rabbiin eegasi amma. Wadhkurullaha jechuun kun macxuufun alaa fadhkurullaha ka dhikrikum aabaa'akum achirratti axxafama kun. Wanni jedduu kanaa wamaa baynahumaa ictiraad. Jumlaan agartanii jedduu tanatti argamte muctaridaa jedhamti gartanii jumlaa muctaridaadha jedduu buutee jechuudha. Bayaanaaf agartaniitiin tacalluquma qabdi beeki nowcan maa. جملة معترضة لين أجرتني ما قبلتي أجرتني وكما بعدتي أجرتني تنين تعلق قبدي جتشول اترراتي جتشول أجرتني تنين مالف كذكركم آباءكم أو أشد ذكرى جري فمن الناس من يقول ترتيب نمني أجرتني تنين موتنو اتربي ذكروا أكاتا اتربي إنكرتو كان أجرتني تنين موتنو جدو بوسي جتشول أجرتني تنين إيجاس أترت التفي الله ذكر أنا ذكرها جل ربي في أيام معدودات. Guyyoota gartaniitiin laakkawamtuu taate keessatti. Yookaan fi ayyaamin macduudaatiin qalaa'ila jechuudha. Guyyoota gartaniitiin immoo muraasa taate keessatti gartanii na zakaraa jedhe gartanii. Macduudaata jechuun agartaniitiin immoo tunu ayyaama gartanii qalaa'ila jechuudha. Sooma keessatti dubbannee jirra. Ayyaama macduudaati jechuu irratti gartaniiti. Ayyaamni macduudaanni tuni gartanii ayyaamu tashriiqi jedhan ulamaa'ani. Ayyaamni macduudaanni ayyaama gartanii tashriiqaati. Ayyaamni ammoo macluumaanni hoo ويذكر اسم الله في أيام معلومات كربين جد. أيامni macluumaanni ayyaama gartaniitiin hajjii kurnan duraati. Ayyaamni macduudaanni ammoo ayyaama tashriiq sadeen agartanii ciida duubaati. Yooman nahrii warri gariin agartanii macluuma godhe macduudaa miti. Warri gariin ammoo gartaniitiin immoo macduuda godhe macluumaa miti jechuudha gartaniitiin. Inni ammoo saxiihni gartaniitiin immoo yooman nahri macluumaata keessa jira malee macduudaata keessa hin jiru jechuudha. Macduudaanni sadeenuma gartanii ayyaama tashriiq. Ayyaama minaalleen jedhamti maqaa hedduu qabdi isheen. Ayyaama minaalleen jedhamti ayyaamu tashriiq illee hin jedhamti jechuudha gartanii. Maqaan agarteetiin kun agartaniitiin immoo tunu ka isiiti jechuudha. Ayyaama macduudaata illee hin jedhamti jechuudha. Ayyaama minaallee hin jedhamti, ayyaamu tashriiq illee hin jedhamti, ayyaama macduudaata illee jedhamti jechuudha. Kuni martuu maqaa isiiti jechuudha agartanii. Idan agartanii yooman nahri macluumaata keessa jira malee macluuma malee macduudaa miti jechuudha agartaniitiin. Macluuma malee macduudaa miti jechuudha agartaniitiin. Warri gariin fi ayyaamin macduudaatinii kana ayyaama duniyaallee godha. Maaliif ayyaamni duniyaa gabaabaadha jechaadhaaf gartanii. Ayyaamni duniyaadha. Haguma fedhee dheeratu gartaniitiin immoo tunuu gabaabaa waan ta'eef agartaniitiin immoo tunuu ayyaama duniyaa keessa haga jirtan rabbi zakkaraa jedhan. Sani umuumatti gadhiisurra zikriin dhugaadha ima jira. Haga gartee duniyaa keessa jiran ima zakkaranii. Haa ta'u malee gartaniitiin asitti muraanni ayyaama macduudaatitti ayyaama tashriiqaati jechuudha gartanii. Ayyaama hajjiiti jechuudha gartaniitiin. Idan agartaniitiin zikrii bakka hagamitti itti ajajere ayyaama tashriiq keessallee na zakkaraa jedhe. Akkuma gartaniitiin immoo tunu Muzdalifatti na zakkaraa jedhe. Fa'idaa afattum min carafaatin fadhkurullaha inda almash'ari alharaam. واذكروه كما هداكم. إيجاس أمو فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم. أست أمو واذكروا الله في أيام معدودات. إذا أجرتني تنين موتنو بك سدينتو ربي ذكرها أجرتني. ذكرين أول لله أجرتني حجين أول لله ذكري ولا كان إسي الله ذكري آخر تمر إسي الله ذكري أجرتني. وإن إسي متى أمتون الله ذكري ربي تيجتشو أجرتنيتني. فمن نمني قرتني تعجل يجون تعجل قرتنيتني معنى عجلاتي أرتني لأن تعجل واستعجل يجيئان أو يأتيان مطاوعين لأجل قرتنيتني. نمني قرتنيتني أريفة يجو في يومين قيالا ما كيست يجو قيالا ما توان إسر برباتش قرتني كتمريتني إنجلي وان سلا إسر إقم قرتنيتني موتنو كقويا لما تقرتنيتنين تمر فلا إثم عليه معصية وهي تنقبو جد قرتنيتنين مالف لأنه أخذ بالرخصة رخصة ربي قرتيتنين قبتي يجورا ربي تسالافي سيجورا قرتني والربي سالافي سدلقي ججورا قرتنيتنين إيه قويا لما كيسة تقرتنيتنين مو دربتي كبهي أتشي قرتني أصو أدون قويا لما فاسنين دهن يودي أمو قرتنيتنين قبتي بلون قرتنيتنين بيكا ما ركوني قرتنيتنين. ومن نمني تأخر أجرتني معي أعني هل كان أجرتني صدفة بولي ورمت أجرتني تنين دربة وياك صدفة ده فلا إثم عليه أجرتني سن اللي مع سيان أبو أجرتني تنين مو معلم بترك الرخصة رخصة ربي أجرتني سأقول تقويا لما تيو برباد بهيسا أجرتني إيسو دف مع سيا وهي سرنجرو جتشو أجرتني جرو نما أجرتني معي أعني تو أفضل متأخرة أفضل متعجلر تأخرت أفضل قرتني تعجلر بولاني قرتني هل كان صدفة دا وكا كودا صدفة دا قويا قرتني كودا صدفة دربتني قرتني تنين موتنو أتشر رابهتو قرتني أفضل قرتني تنين مو أريفتني قويا لما فاتت قويا وكان قويا كودا لما فاتت أقرتني أتشي بهرة فرات أمراني بهرة تراني أقرتني أتشي بهتو يو إر أفضل إر جالا مالي فعل رسولات وكسي صلى الله عليه وسلم Ammas kanatu irra ibaadaan isaa gartaniitiin hedduudha jechuudha. Kanaaf afdala ta'e jechuudha. Ruksaa tana dhiiseef agartanii maasiyaa wahii isarra hin jiru jechuudha agartanii. Eenyuu fi kuni marti gartaniitiin liman ittaqa. Nama rabbi sodaateef liman ittaqa Allaha fi hajjihi wa fi ghayrihi. Hajjii tahuu gartanii ghayrii hajjii keessatti tahuu nama rabbi sodaateef ka gartanii maasiyaan isarra hin jiru jedhame kun. Yookaan ibaaraa birootii wayita ulamaani gartanii akki jedhan faman namni ta'ajjala gartaniitiin ariifateetiin jedhe fi yoomeeni guyyaa gartaniitiin lama keessatti ariifatee ka gartaniitiin immoo xumuratee waan silaa isarra barbaachisu guyyaa lamatti xumuree gartaniitiin immoo darba boolloo ka achii baheetiin jedhe falaa isma alayhi jechuun maasiyaan qabu jechuun rabbi isaa araaramee jechuudha. Rabbi isaa rabbi isaa dhiisee jira. Waman namni garte waman nama gartanii ta'akhara maayyii aanee gartanii halkan sadaffaa yookaan 13ffaa bulee borumtaa gartanii guyyaa 13ffaa darbatee achii bahelleen falaa isma alayhi maasiyaan qabu jechuun rabbi zambii saniillee dhiise. Ka ariifatee baheefillee gartanii ruksaa rabbii qabate. Ka ammoo ruksaa san dhiisee gartaniitiin hin turee xumuratee gartanii akkuma rasuulli gartanii geessanitti achii baheetiin hin jedhellee maraa rabbiin zambii dhiiseef. Garuu sharxii qaba rabbiin zambii isaanii dhiisuu warra hajji kan. Ariifatee fi gartaniitiin immoo tunuu ture sharxii wahii jala kaa'e liman ittaqaa dubbiin. Innamaa yataqabbalu Allahu minal muttaqiina. Gartanii nama rabbii ofii sodaatee fi hajjii keessatti tahuu gayrii hajjii keessatti tahuu nama rabbii ofii sodaatee fi. Namni gartaniitiin immoo tunuu araara rabbii argatu nama taqwaa rabbii qabu jechuudha. Achi turee zambii dalaguu danda'a bara gartanii ta'akhura tahee maasiyaa dalaguu danda'a gartanii bid'aa dalaguu danda'a. Waan hin jirre dalaguu danda'a gartanii waan shar'ii keessa hin jirre gartanii ta'akhuraami dubbiin taqaddumaa miti taqwaa rabbiiti subhaanahu wa ta'ala. Asii balabboo namni gartaniitiin immoo tunuu nama dura dabre jedhamu nama gartanii taqwaa rabbii qabu. Namni waa marattuu gahee jedhamu nama taqwaa rabbii qabu. Gartanii liman ittaqaa dubbiin agartaniitiin immoo nama rabbii fi gartaniitiin sodaatee fi jedhe gartaniitiin kun. Araarri garteen hin ka argamu liman ittaqaa nama rabbii fi sodaatee fi eegas immoo rabbiin kenna taqwatti ajajee wattaqullaha Allahan sodaadhaa jedhe waalamu mee yeroo hagam taqwatti ajaje laala garte dubbiin taqwatti ajajamti gartaniitiin sooma keessatti taqwa gartanii jihaada keessatti taqwa gartanii hajjii keessatti taqwa sadaqaa keessatti taqwa gartanii taqwaadha dubbiin taqwaa rabbiiti sodaa rabbii qabaatuudha gartaniitiin da'waa keessatti taqwa. Taqwaan faarfamte kitaaba rabbii keessatti gartanii bifa maraanuu dhufte jechuudha gartanii fadaa'ilee isii gartaniitiin immoo dubbatameetiin jiraa jechuudha wattaqullaa Allahan sodaadha wa'lamuu beeka ammoo annakum isin ilayhi gama gartanii Allaha tuhsharuuna walitti qabamtanii jechuudha gartanii ka gartaniitiin immoo tunu amma addaan facaataniitiin biyya biyyatti eega gartanii bootaan tokko walitti isin qabe. Eega zamanni tokko walitti isin qabe. Eega gartanii uffanni tokko walitti isin qabe. Gartanii makaana tokko keessa eega dhaabattan Arafaan. Eega gartanii bakka tokko bultan Musdalifaan. Eega gartanii ooltanii waliin bultan keessumummaa rabbii binaan agartanii guyyaa sadi. Ka ariifatee bahellee ta'u. Ka gartanii ariifatuu dhabee gartaniitiin immoo tunuu maayyee aanillee ta'u. Eegas agartaniitiin ka gartanii biyya biyyatti addaan facaatan. Bayaasensatti kaabaa kibbatti gartanii ka gartaniitiin immoo tunu addaan lixxaniitiin jettan gaafa walitti dachaatantu jira amaama rabbiititti. Wa'lamuu beekaa annakum isin ilayhi gama rabbii qofa tuhsharuuna walitti qabamtan. Huwa alladhii zara'akum fil ardi wa ilayhi tuhsharuun. Hashiriin walitti qabamni kaafamni gartee walitti qabamni fuula rabbiititti jechuudha. Gartanii yaa warra gartanii ibaadaan tun bakka kanatti walitti isin fiddee eegas addaan baatanii hoo deemtanii deemtanii fuula rabbiititti walitti dacha'uuf teettanii jedha gartaniitiin immoo tunu. Ayanni ayata guddoodha. Ayata gartaniitiin immoo tunu hajjiiti. Wanni silaa ahkaama ta'e fawaa'ida ta'e babal'aan agartanii wanni silaa dubbatamuu qabu bakka kanatti gartaniitiin immoo tunuu ka jiru wanni irraan tarkaanfannuuf. Agartaniitiin immoo tunuu gabaabinna yookaan dhiphinna yerootii fi gartaniitiin immoo tunuu ammoo namni gartaniitiin itti deddeebi'ee kitaaba tafsiiraa of biraa dhabuun qabu namuu laaluu qaba jechuudha. Wanni dubbatamu kun xaabaqeef hin xaabaqne laaluu qaba gartanii. Amma namni ammaa silaa numa ariifataa tahe Nama gurraa waa dhagahu ta'e sanumaa argatuun gaariidha. Nama gurraa waa caqasu sanuu argatuun waan guddoodha. Rabbi warra waan dhagaheen fayyadamu rabbi nu haa taasisu. Nullee warra isaaf agarteetiin hin dubbatu rabbi nu haa taasisu. Numaraa rabbiin kenna haa milkeessu. Ibaadaa guddoo tana nama geggeeffatu gartanii akka shar'iin jedhetti rabbi nu haa taasisu. Warra zikrii isaa godhu warra shukrii isaa godhu rabbi nu haa taasisu. Rabbiin numaraa haa milkeessu jedhaa darsii har'aa isinii xumura. Baarakallahu fiikum ilaa liqaa'in aakhara mutajaddidin ma'akum. Wassalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh. ربي فرفر فاروسا ياو يا مئة ومئة ومئة وكم ياو يا خبازا دوركهم نو يا خبازا دوركهم نو الحمد لله يا الله يا خنفار سامئو نعمته درت شكري سهاقو سمر برو سبتنتي يا سلاه نقيا ندبر سيكي لغنداو جنة خير قبسيس يا فتاحو همني قل حبيبي نخايو أرقاه لخي بريدا سنفايو أرقاه لخي بريدا سنفايو أرقاه لخي بريدا سنفايو الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله إلهي يا إلهي يا الله إلهي يا إلهي.